Namni hundi dhiiroo akkam taana jee nama sodaachisa. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana keessa lakkaawe. Ka duraa hifzu amaanaa. Waa afran sanirraa ka duraa amaanaa tiksuudha duuba. Maali amaanaan? Darajaa duratti amaanaa Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa ta Rabbiin innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أمانة ربين جي Amaanaa Rabbiin gaara gaararra fide, dachirra fide, samiirra fide. Amaanaa tana qeebalaa. Yoo amaanaa tana qeebaltanii itti hojjattan Rabbi biratti ni milkooytan. Yoo immoo amaanaa tana balleeysitan Rabbi biratti ni adabamtan je'ee amaanaa tana dachii fi samii fi gaara Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti kenne. Fa'abayna an yaxmilnahaa ni didan isaan duuba. Rabbi amaanaa tana hin dandeenyu ba'atuudha. Amaanaa tana balleeysinee azzabamurra amaanaa tana fuudhuu dinnee jannata sa waan silaa amaanaa sanirraa argannu dhabuu nu wayya. Amaanaan dandeenye fuunee azzabamurra jannata yoo isii dalayne sanillee haa dhabnu amaanaa tee ufitti fuunee ba'achuu hin dandeenyu je'anii didan. Irra fidiinsi Rabbiin samii fi dachi irra fide kun ka dirqamaatiimi ka ikhtiyaaraati. Osoo dirqama ta'e fuudhuu malee falli hin jiru duuba. Amaanaa akkanaa jira qeebaltanii itti hojjatuu ni dandeeysanii. Fa'abayna an yaxmilna ni soda wa ashfaqna minha. Maaliif didan? Ajaja Rabbii diduufiimi. Wa ashfaqna minha amaanaa tana sodaatan. Amaanaa Rabbii guutuu hin dandeenyu jedhanii sodaatan. Abbaa keenya Aadam akkuma dachii fi samirra amaanaa fide Rabbi abbaa keenya Aadamirra fide waan dachii samiin didan san. Wa hamalaha al-insaan. Aadam amaanaa san ni ba'ate abbaan keenya Aadam. Innahu kaana zaluuman jahuulaa. Aadam dubbii kana keessa hin beeyne akka dachii fi samiin beekan sanitti Aadam hin beeyne duuba. Abbaan keenya Aadamii ba'ate. Amaanaan tuni maali jedha Abdallah ibnu Abbaas faan? Attakaaliifu shar'iyyaa jedha. Dirqama amantiidha. Darajaa duratti amaanaan dirqama amantii ka Rabbiin nurra kaaye. Dirqama salaataa, ka soomanaa, ka zakaa, ka hajjii, ka iimaanaa. Rabbitti amanuu, malaaykaa amanuu, kitaabatti amanuu, guyyaa aakhiratti amanuu, qadaratti amanuu, attakaaliifu shar'iyya. Akkana jee Abdallah ibnu Abbaas. Hoggaa haayaata kana hiikkaa godhan amaanan darajaa duratti amaanaa Rabbiiti. Amaanaa salaataa, amaanaa soomanaa, amaanaa zakaa, amaanaa hajjii Rabbiin gabroota isatti kenne jechuudha. Amaanaa Rabbiiti jechuudha. Amaanaa kana tiksuun dirqama nama Rabbitti amaneeti jechuudha. Amaanaa tana akka Rabbiin nurraa jaalatutti bareechanii hojjetuun, amaanaa salaataa bareechanii hojjetuun, amaanaa zakaadhaa bareechanii hojjetuun, amaanaa soomanaa bareechanii hojjetuun dirqama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurra kaaye. Tana amaanaan duraa. Amaanaa diini. Amaanaa diinitti hojjetuuti. Amaanaa Qur'aanatti dalaguuti. Amaanaa baratuuti. Amaanaa barsiisuuti. Amaanaa geessuuti. Ballighuu cannii walow aayaa. Naddara Allaahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aaha fa'addaahaa kamaa sami'a. Rabbi fuula isaa ifaa haa godhuuf. Rabbi fuula isaa haa ibsu. Nama hadiisa kiyya dhagaye dura ufii barate fawa'aahaa dura ufii hadiisa san haffaze eega ufii baratee itti hojjate booda fa'addaahaa nama birootif dabarse rubba muballaghin owcaa min saamiciin. Nama hedduu jira ka taa'ee ufii asit dhaga'eerra katti geessan sun irra itti dalaguutu malaa jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaqa Rasuulullaahi jee taabiciin tokko hoggaa hadiisa kana odeessu, sadaqa Rasuulullaahi jee. Hedduu hadiisa sahaabotarra taabiciyyoonni irra xiyyeeffatanii hadiisa san itti hojjetanii barsiisanii mul'isan jee duuba. Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu wa ardaah gaaf tokko masgiida fuula dura deema. Imaamul Owza'iin masgiida keessa taa'ee rahimahullah maghaazii qaraasisa, siyara, siyara, al-maghaazii, seenaa taariikha duula Nabii sallallahu alaihi wasallam, lola Nabiin duulan taariikha san taabiciyyiin kun masgiida keessaa qaraasisa. Eenyutu ala jira? Abdallah ibn Umarii jira. Maal jee Abdallah ibn Umar? Waan taabiciyyiin kun masgida keessaa Owza'iin kun qaraasisuu jiru kana, ani bakka amma inni himu kana miila kiyyaan hin dhaqee je, gaafa sanuu wajjin jiraa jeetu. Isiniif galaa wanni jee kun? Guyyaa lolli kun ta'e ani wajjin jiraa je, akka inni himu kanatti immoo himuun beekuu jeetu. Shuuf Abdallah ibn Umar. Aalima sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi isarraa haa jaalatu. Warra hedduu sunnaa hordofurraayi. Siiraa Owza'iin masgiidaa himu jiru kana, ani lola inni himu kana wajjin tureewu jee, gaafa lolli kun jiru. Wajjin lole Nabi wajji jee. Ammoo yoo himinaan jaan akka inni himu kanatti himuun beeku jee. Rubba muballagin ow'aa min saami'in. Anaa himu kanarra isin itti hojjatuutu irra mala duuba. Tanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa uf biratti hin hambisinaa, dabarsaa. Uf biratti hin qabinaa, nama birootiin gayaa. Atii amma majliisa deemee qara'e. Majliisa deemee fide kanarra namni naggaadeen tokko kaas jiru sirratti dalaguutu mala duuba. Ati immoo amna dheeraa deemnee finne nuti. Itti hojjetutti immoo namni sirraa dhagaye kun irratti hojjetuutu malaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanaaf Sa'iid ibn Musayyab sadaqa Rasuulullah jee hoggaa hadiisa kana qaraa'isu. Amaanaa hadiisa geessuuti. Amaanaa ilmii Islaamaa dabarsuuti. Amaanaa itti hojjatuuti. Amaanaa wal asri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Amaanaa diin wal barsiisuuti. Amaanaa diin walii dhaamuuti. Amaanaa diinitti waamuuti. Amaanaa sani ta Rabbiin nurra kaaye subhaanahu wa ta'aalaa. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Tuni amaanaa Rabbiiti. Amaanaa nuu fi gabroota jidduu jirtu, nuu fi obboleeyyan keenya jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabroota jidduu jirtu. Amaanaa Rabbii fi gabricha jidduu jirtu. Amaanaa gabroota jidduu jirtu. Nu jidduu jirtu. Amaanaa nuti walirraa qabnu. Amaanaa iccitii haasawa, iccitii walii dhoysuu. Almajaalisu bil amaana. Almajaalisu bil amaana, teessoo takka hoggaa teenyu, nam tokko hoggaa sirri iccitii takka hime, dubbiin kun sirriidha hin himinaa, hin dabarsinaa yoggaa jee, almajaalisu bil amaana, amaanaadha, dabarsuu hin qabnu. Amaanaa namni hadaraa amaanaa wal bira kaayatu. Amaanaa qabeenyaa namni nama bira kaayatu. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Addi al-amaanata ilaa man i'tamanak. Walaa takun man khaanak. Amaanaa nama si amane biraan gahi. Deebisi amaanaa namaa. Nama si ganellee hin ganin, nama si kaa'inellee hin kaa'inin. Amaanaa tana. Amaanaa Nabi alayhi salaatu wassalaam. Awwalu maa tafqiduuna min diinikum al-amaana wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum as-salaa. Awwalu maa tafqiduuna min diinikum al-amaana. Durri waan badu dachii tanarraa gabroota jidduu dhabamu amaanaadha jee Nabi sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin amaanaa yoggaa uume, khalaqa fi juzuuri quluubi rijaal. Qalbii namaa keessatti Rabbi amaanaa uume. Odoo shari'aan hin dhufin dura, odoo diin hin dhufin dura amaanaa Rabbi qalbii namaa keessatti uume. Diin hoggaa dhufe, amantiin hoggaa dhufte, waan qalbii namaa keessatti uumame san jabeessite. San booda immoo summa turfa'u amaanan sun ni fuudhamti jee Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Fuudhamaa deemti, ni fuudhamti amaanaan sun. Jidduu namaatii dura wanni fuudhamu amaana. Diin irraa wanni dura fuudhamu amaana. Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum as-salaah. Wanni diin irraa namatti nama biratti hafu maali? Nam tokko amma Soomana hin soomanu. Soomana dhabee jechuu. Soomana dhabuu kanaan millaa islaama irraa hin baane ni dilaawe malee duba. Yoo inkaare malee, yoo morome malee akkanuma hin dadhabee yoo dhiise diin irraa bahe hin jedhaniin. Zakallee dhiisuu ni danda'a. Diin irraa bahe hin jedhaniin. Waan salaanni jiruun Diinnuma jira jechuu duba. Haa xiqqaatuu malee, haa qal'atuu malee, haa huqqatuu malee diinnuma jira jedhaniin. Yogga salaanni fuudhame hoo? Maaltu hafe? Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum salaa. Amaanaan kana ummata keenya, dargaggeessa keenya. Amaanaan tana duuba. Amaanaa diin baratuu, amaanaa barsiisuu, Amaanaa diinitti yaamuudha. Amaanaa diinii irra sabbaruudha. Amaanaa salaata irratti eeggatuudha. Amaanaa arkaana islaama irratti eeggachuudha. Amaanaa tana duuba. Hifzu amaana. Waa afur yoo qabaatte falaa alayka maa faataka min addunyaa. Hifzu amaana kalamaanii wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuu jechu duba. Dhugaan ni qaaloyte amma duba. Yoo dhugaa Rabbii taate dhugaan ni qaaloyte. Waan namni itti hin dhaqqabne taate dhugaan hizaaba irra qaaloyte duba. Kijibni dachii guute kijibni duba. Dhugaan takka takka taate duba. Nabi alayhi salaatu wassalaam alaykum bisidq فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار نبي عليه الصلاة والسلام أكرك Aleykum bissidq dhugaa dubbadhaa. Fil qowli wal amal. Dhugarratti cicha, dhugarratti du'aa, dhugaa dubbadhaa. Dhugaan karaa bareedaa nama qajeelchiti. Birriin nama qajeelchiti, toltuun nama qajeelchiti. Dhugaa dubbatumaani toltuu Rabbi sii laaffisa. Yoo ati dhugaa dubbatte Rabbi karaa toltuu sii laaffisa. Karaa kheyrii sii laaffisa. Karaan kheyrii eessa nama geessa? Karaan kheyrii jannata nama geessa. Iyyaakum wal kadhib. Kijiba irraa fagaadhaa. Kijibni karaa jallinaati. Jallinni karaa ibiddaati. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqaa. Namni tokko dhugaa dubbatee, dhugarratti cimee, dhugaa jabeeffatee, dhugaan ni hadhooyti. Dhugarratti cichee, dhugaa yoggaa qabate, booda maal argata? Hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqaa. Warra siddiiq jedhamu keessatti galmeeffamaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa yazaalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hattaa yuktaba inda Allaahi kadhaabaa. Namni tokko ni kijiba. Ammas ni kijiba. Borus ni kijiba. Iftaanis ni kijiba. Ar'as ni kijiba. Kijiba amala godhate. Hogga bitus ni kijiba. Hogga gurgurus ni kijiba. Hogga kennus ni kijiba. Hogga fudhatus ni kijiba. Hogga baay'ilama seenus ni kijiba. Kijibba kijiba ta'e jiruun isaa duuba. Maal ta'e Rabbi biratti? Hattaa yuktaba cinda Allaahi kadhaabaa. Kijibaa jedhamee Rabbi biratti galmeeffama ganaa bakka san irraa as deebi'uun isaa ni jabaata. Sidqul hadiis wanni akka isa dhugaadhaan jiru. Nabi alayhi salaatu wassalaam asdaqul hadiisi asdaqul hadiisi ilayya asdaquhaa. Ani oduu dhugaatiin fedha jedhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Ka na bira jaalatamu oduu dhugaati, haasawa dhugaati jedhe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Sidqul hadiis waan nama muslimarraa eegamu, akhlaaqa bareedaa, haala bareedaa, naamusa bareedaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amaneef taasise. Kijibni haala fokkataa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama Rabbitti amane irraa fageesse duuba. Yoggaa amma jiruu teenya wali walitti laalle, haala nuti keessa jirruun wajji hogga walin laalle, yoggaa binnuu fi yoggaa gurgurru, hoggaa fudhannuu fi hoggaa kenninu, hoggaa haasaynuu fi hoggaa baylama seennu, dhiiroo guyyaan nuti dhugaa dubbanne guyyaa meeqa jenna moo guyyaan nuti kijibne meeqa jenna? Nuti guyyaa nuti kijibnee irra heddu moo guyyaa dhugaa dubbannee irra heddu? Haga wal nama gaafachiisu gayaa beek. Wal nama gaafachiisaa beek. Jiruu tiyya keessa waan hin an kijibee irra heddu moo waan hin dhugaa dubbadhee irra heddu yoo jedhan wal nama gaafachiisaa beeka. Li'annahu haalli keessa jirru nutis akkasuma nu godhe duuba. Hadiisa kana keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam hifdhul amaana wa sidqul hadiis. Dhugaa dubbatuun, dhugaa haasawuun, dhugarratti cichuun, dhugarratti jabaatuun, dhugarratti cimuun haala nama muslimaa akka ta'e Nabi alayhi salaatu wassalaam nu barsiisa. Namni dhugaa argate, namni dhugaa dubbatuun amala isaa taate nama milkaawee nuun jedha Nabi alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan gabaabsinee wa husnu khaliiqa haala bareedaa qabaatu. Haala bareedaa qabaatuudha. Uumaa Rabbi haala haala uf goggodhan osoo hin ta'in. Haalli bareedan Islaama biratti ibaadaadha. Husnul khuluq waan Rabbi bira darajaa ittiin arkatan. Inna rajula la yudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nabi akkana jedha sallallahu alaihi wasallam. Namni mu'minaa tokko haala bareedaa isaatiin darajaa nama halkan dhaabbatuu ka guyyaa soomanuu argata jedha. Bareeduminuma haala isaatiin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli bareedaan, akhlaaqni bareedaan xabi'aa nama muslimaati duuba. Irra hedduu waan jannata nama seensuu Nabi sallallahu alaihi wasallam sodaa Rabbiitii fi haala bareedaadha jedhe Nabi. Aktharu maa yudkhilul janna Nabi alayhi salaatu wassalaam taqwallaahi wa husnul khuluq. Rabbi sodaatuudha haala bareedaa qabaatuudha. Hogga laallu waan tirfii nuuf fakkaata. Hogga laallu tirfii fakkaata hoggaan akkanatti laallu. Akkasii miti. Ibaadaan akhlaaqni bira hin jirre. Tawhiinni akhlaaqni bira hin jirre. Bareeduu hin danda'u duuba. Wanni tawhiida sahaabaa bareeche, wanni tawhiida taabiciyyootaa bareeche, wanni tawhiida ulamaa'ii bareeche akhlaaqa bareedaadha duuba. Akhlaaqni bareedaan